akka walii galaatti saboota ollaa walii walitti buusuu maaliif wanni kun ta'a? Abiyyi bu'uurri aangoo Abiyyi tokko saboota walitti buusuu lafa Oromiyaa diiguudhaan, Oromiyaa dadhabsiisuudhaan, tokkummaa Oromoo dadhabsiisuudhaan, Oromoof ollaa walitti buusuudhaan lafti Oromoo akka lafa wal dhabdee taatu. Lafa Oromoo kana kunis kan kooti, sunis kan kooti, akkas jedhamee lafa wal dhabdeeti jedheetuma san booda akkam ta'a Abiyyi harkatti kuftaa jechuudha. Yoo fedhe si qoode, yoo fedhe Oromiyaa diigee akka fedhetti si bulchuuf jecha waan kana iddoo hundatti Itoophiyaa lafa hundarratti hojiirra oolcha. Keessaa immoo lafa Oromiyaa lafa wal dhabdee taasisuudhaaf kaabaa kibba bahaa lixa wanni hundi lafa wal dhabdee taasisuu jira. Lafti Oromoo kun kiyyaa namni harkatti qabu hin jiru jedhu amma bara Abiyyi keessa dhabamuu jira. Waggaa 27 guutuu lafa Oromoo irratti gaafii kan hin gaafanne Abiyyi ijaaree gaafadhaa jedhee itti bobbaasuu jira. Bakka hunda waan kana lafti Oromoo, lafti Oromiyaa lafa wal dhabde keessatti sirratti akka wal dhaban ni godha. Ollaa waliinis akka wal dhaban ni godha. Deemee garuu akka Oromoon dadhabu gochuudha wanni guddaan. Oromoo diiguu, Oromiyaa diiguu. Amma yoo laallee baha Oromiyaa Harargee karaa Harargeen Sumaalee waliin Oromoon akka wal dhabu. Gama Karrayyuun Amaara waliin akka wal dhabu. Kibba Oromiyaa waan bal'aa kaasuu dandeessaati. Gama Baaleen amma godina haaraa bilchiginnaan uume dhiyeenya kana ka imbaasiin Itoophiyaa Keeniyaa jiru kabajate san. Abiyyi lafa Oromiyaa muree gama hundaan lafa Booranaa, lafa Gujii, lafa Arsii Sikkoo Mandoo, lafa Ittuu Humbaanaa, lafa kana akkas mureetuma garas geessa oo fedhe. San booda wal dhabdeen ka ta'u maali? Oromoof Sumaalee wal dhabuu jira jennee taasifna. Akkam jedhama? Sumaaleen lafa Oromoo fudhattee jedhama. Lafa ka fudhate Abiyyi bara. Lafa ka kennes ka fudhates Abiyyi. Ammoo ka dhumatu Oromoo. Waan kana maaliif caaseffama haaraa amma Abiyyi Somaaleedha naannoo Somaaleef tolche kana ka Abiyyi akka ta'e beekamaadha. Amma yoona hagaadhaatti mootummaan naannoo Oromiyaa ibsa baase qaba dhageetteeti. Tokko. Waa takka maal jechaadha wanni kun? Maaliif ofii hojjetan jechuudha? Shimallis Abdiisaa fa'aa Araarsaa Mardaasaa fa'aa Kaffaalota Farraa fa'aa warri Oromiyaa harkaa qaban waan kana hojiitti hiikaa jiran waan Abiyyi ajaje. Amma gaafa odeeffannoo takkaan qaba. Gaafa dhiyoo tana manni maree bilchiginnaa teessee ibsa baasanii baayan wayii dhiyeenya kana. Gaaf sana namni wayii Oromiyaatu hin taane bakka biraarra gaafii gaafate. Dhimma daangaa Somaalee fi Oromoo daangaa Oromiyaa tana gaafii gaafate mana maree san irratti. Dubbiin tun akkamiin dhufte? Maaliif daangaa Oromiyaa ce'amee Mooyaaleen fuudhamee gamasitti akkamitti godhama? Caasaa haaraa Somaaleen diriirsuu jiru naannoo Somaaleetiin diriirfamu kana maaliif akkas gootan jedhee nama naannoo Oromiyaa miti ka gaafate. Shimallis miti. Fiqaaduu miti. Yookaan nama biraa nama Oromiyaa irraa dhaqee bilchiginnaa keessa tun ta'in nama bakka biraatu dubbiin tun nuun taatu maaf dubbiin okkaaftanii? Somaaleef Oromoon obboleeyyani. Maaliif dubbii tuqxuqxan jedhanii kaasan? Warri Oromiyaa waa takka hin dubbanne baay'ee. Warri Oromiyaa silaa warra Oromiyaatu Abiyyiin gaafachuu qabaami wanni kun Sumaalee irraa qabaa jedhee hin gaafanne. Nama achirra ture irraan dhagaye. Nama waltajjii sanirra ture irraan dhagaye. Nama dhibu warra biraa bakka biraatu Oromoodhaa dubbate Sumaalee fi Oromoo wal dhabuu hin qabanii.
warri waan kana harkaa qabu yoo Mustafee si takka harkaa qabaa dubbii kana dhaabi jedhee bakka Mustafee gaafatan. Mustafeen sa'a sana irratti kallattii kennamu nan fudhaa jedhe achi taa'e. Kallattii kennamu nan fudhaanii jedhe waltajjii sana irratti. Kallattii jechuun abiyyoona ajaje nan dhaabaa. Abiyyiit ajaje jechuudha gara lal. Caasaa haaraa eessaa fiddeet akkasiin bobbaaftee jedhamee gaafannaan nama naannoo biraatu gaafate ammas taanaan. Namni Oromoo hordoftoonni keenya akka baruu isaanirra jiru baruu wanni isaan qaban biltsiginnaa mana maree biltsiginnaa jedhee Abiyyi iddirii waliin qabu keessatti warri Oromiyaa irraa deeme waan daangaa kanallee hin gaafan. Dhimma Mooyaalee hin gaafan. Dhimma Gurraa Dhaamolee hin gaafan. Dhimma daangaa garaagaraa gama sanaan jirus gama kaaniin jirus namni gaafate hin jiru. Eenyu gaafate? Nama biraa gaafate. Warra ganda biraa warra naannoo biraa gaafate. Dhugaa namaan kaa'u. Yoo barbaachisaa ta'e nama ganda isaa faana nama eessaa akka ta'e kaasuun hin danda'a. Nama waltajjii sana jiru naa kaase. Gaafa sana Mustafeen yoo kallattiin gubbaa kenname nin dhaabaa jedhe. Abiyyi irraa yoo kallattiin kenname dhaabi yoo jedhame ani irraa hiikee bika duriitti deebisa. Akka durii san deebisa. Daangaan akkuma duriitti itti fufaa. Jedhee ofirraa deebise waan san deebise Mustafee. Achuma irraa bayanii dubbiin han eenyuuti jennaan ka Abiyyi Ahmad. Inni kallattiin kennine. Dhaabaa dubbii kana eessaa fiddan? Caasaa haaraa akkamitti ceetan? Makalaakiyaan jira bara. Waan Abiyyi godhi hin jenne Mustafeen hin godhu. Waa lamaan kaasee si deebisa bakka kaan illee ni kaafta. Tokko lola bara Abdillee Oromoon Abdilleen buqqa'e. Oromoon Abdilleen ajjeefame san ni yaadanna. Bara wayyaaneen kufuudhaa ka'uu dubbiin sun dhalate. Gaafa sanallee harki Abiyyi Ahmad harka keessa akka ture ragaatu jira. Barcuma qabachuuf jecha gaafa sanas wal dhabdeen cinaaqsanirra jira. Bakka muraasa jira. Garuu ammoo wal dhabdee sana guddisuudhaan gara aangootti ka jijjiire Abiyyi Ahmad harka keessa. Wanni sun waan bal'aadha. Yeroo eeggatan ni baafna nullee. Waan bal'aadha. Gaafasuu jechuuki. Amma immoo wanni ta'uu jiru sababa isaa waliin gara dhumaarra ni kaasa. Galma waan kanaa wanni jibbaataaf isaan gochuu jiran kun maal akka ta'e wanni lafa kibba Oromiyaatii kaasee haga bahaatti wanni kun muramee gama Sumaaleetiin deemsifamu kun dubbiinsa salphaa akka hin taane. Abiyyi waan kana waan biraaf haa godhu malee dhuma sirna kanaas akka ta'u irraan hin dubbadha boodar. Kabiraa kan hin dabalu biiroon aadaa fi turizimii Oromiyaa armaan dura sagantaa Mooyaalee irra qopheeffatee ture. Baranum sagantaa qopheeffatee warra viizit Oromiyaa tanaatu irraa waa wayii godhuudha jecha sagantaa qopheeffatan. Sagantaa tana qopheessanii xumuranii nami qophaa'ee baajanni bahee wanni ta'ee hundi qophaa'ee jedhanii garasitti sochiif gaafa Oromiyaa guutuu irraa gara Mooyaalee deemamee aadaadha maal kabajaaf jecha gabbuu jedhan Shimallis warra aadaa fi turizimiitti hin socho'inaa hin deeminaa gamas akka hin deemne dhorkamnee jirra jedhe. Maan jennaan Mooyaaleen harka keenya hin jirtu. Gaafa san labsiidhaan caasaan naannoo Sumaalee haaraan hin dhufne bara. Ijoollee biiroo aadaa fi turizimii waan kana naa kaase. Utuu Mustafeen caasaa haaraa hin diriirsiin dura Shimallis Abdiisaa warra aadaa fi turizimii sagantaa keessan haqaa Mooyaalee irra gaggeeffachuu hin dandeessan jedhee dhorke. Maan jennaan abbichuutu kallattii naa kaa'ee jedhe. Abbichuu isaa jechuun Abiyyi isaa jechuudha.
La dubbiin fagoodha. Dubbiin duruu murtaa'e. Akka waan Mustafeen har'a murteesseetti ilaala namni. Dubbiin fagoodha. Akkamiin Abiyyi Ahmad beeta mangistii irraa Shimallisiin sagantaa haqaa Moyaalee irratti hin gaggeeffatinaa jedhee waan kana godha. La dubbii tana eessaa akka inni maddee suuta adeemsa keessa boodarra wanni ta'e caasaa haaraa jedhee naannoon Sumaalee diriirfatee la Mustafee waliin turre gaafa mana maree bilchiginnaa keessa koree giddu galeessaa bilchiginnaa jalqabaa keessan ture. Mustafee waliin wal beekne. Mustafeen bilbilaan yaamameetu muudame bara. Nama akkasiin aangoo qabaatee caasaa akkasii ijaaru miti Mustafeen hammana ni beekutti. Nama NGO wayirraa yaamamee koottuuti qajeelchi jedhamee itti kenname bara Mustafeen. Nama if danda'ee ammoo Mustafeen afaan Oromoolee ni dubbata. Bakki inni guddate illee Nagallee ati hin beekta. Mustafeen ajajamu malee nama waan kana godhu natti hin fakkaatu. Miti. Gaafa bilchiginnaan uumamtus dallanee Keeniyaa baqatee Keeniyaa irraa jaarsummaan deebise Abiyyi. Si malee nama hin qabu jedhee. Maal jechuufi dubbiin gaafa wanni Moyaalee kaasee achii ol dhufee haga dhaqee Baalee irraan ce'ee haga Harargeetti deemu dubbiin tuni waan Abiyyi qajeelche. Dubbii Abiyyi malee dubbii Mustafee miti. Mustafeen rakkina guddaa qabaa hattuudha. Shimallis faa waliin hatu walumaan hojjetan jarri. Warri ilaa caasaan naannoo Oromiyaa fi caasaan naannoo Sumaalee irra jiru Abiyyi tarkaa qaba. Waan Abiyyi godhaa jedhee godhu jarri kun. Yoo harka gadiitti deemaati wal waraanaa jedhames ni wal waraanan caasaan kun. Ittumaan deebisee jara immoo ashkarii godhata. Walitti dhukaaftaniittu kana booda waan gootan hin qabdan jedhee Abiyyi. Ni tolcha waan kana. Kanaaf amma akki waliigalaa lafa Oromiyaa muranii irra lafa wal dhabdee taasisuun gaafa duraa aanaa Qimbibiit Salaalee irraa eegale waan kana irra deddeebi'aa seera. Muranii iddoo biraa kaa'anii san booda Oromoo fi Amaarri akka wal dhaban taasisan. Aanaan dharraa lafa wal dhabdee taasisan Salaalee irraa. Lafa Karrayyuu akkasuma godhan. Horoo Guduruu aanaa baay'ee akkasuma har'a makkalaakiyaan achi dhaabbateetu weerarsiisa. Ka weerarus ofii qopheessee ofii leenjisee nama nagayaa fixee lafti kunan Oromoo miti jedhan. Hojiin kun hundi isaa Abiyyi. Wallagga Bahaa wanni achitti ta'u hundi isaa makalaakiyaa fi humni addaa naannoo Oromiyaa hundi achi dhaabbateetu warra waan kana raawwatu maqaa adda addaatti moggaasanii ofii ijaaranii yoo fedhan finxaaleeyyii Amaaraa jedhu yoo fedhan faannoo jedhan ofii ijaaranii jechuudha. Waan kana hunda ka godhu Abiyyi Ahmad. Lafti Oromoon qabdu hundi lafa wal dhabdee akka taatu taasiseera Abiyyi. So ani akka walii galaatti walloodhaa kaasteetu haasofta gaafa haasofta. Walloo waggaa 27 guutuu nagayaan uummata ollaa ofii faana nagaan jiraate gaafa Abiyyi dhufu ibiddatti shidan. Dachiin Oromiyaa lafti Oromoo bakka hundatti lafa wal dhabdee akka ta'uuf Abiyyi guyyaa dhufee kaasee akkasiin irratti hojjechuu jira. Amma waraanni hoo'ituun lixa Oromiyaa fi kibba Oromiyaa irra deemuu jirti. Ni yaadadha waan akkatti si dabala yeroo sirraa fudhee. Gaafa jalqabaa Geediyoon buqqaatee jedhan. Gujiif Geediyoo gidduu wal dhabdee uumame jedhan. Gaafuma jalqabaa gaafuma Abiyyi guyyaa san namni hunda Abiyyiif harka rukuchuu jira gaafsan.
Kase. Dubbiin gaafsan godhamuu turte Abiyyi yeroo san pirezidaantii ka ture Lammaa Magarsaati. Lammaa Magarsaa utuu hin beekin waan kana hunda hin beeku Lammaa Magarsaa. Dubbii tana Gujiif Geediyoo gidduu lola banee itti aanaa muummicha ministeeraa yeroo sanii Dammaqee Mokonnin akka inni Geediyoo dhaqee ibsa kennu godhan. Lammaa Magarsaa utuu quba hin qabaatiin itti aanaan muummicha ministeeraa Itoophiyaa Geediyoo dhaqee ibsa kennu. Diraamaa isaa yeroo sana hojjetan, buqqaatii isaa yeroo sana hojjetan waan kanatu ture jira. Haala kanaan yoo laallu waaw akka waliigalaatti deemee lafa Oromiyaa gaafa sanas buqqaatii kana ka tolche deeninnatoota tolche, buqqaatii Geediyoof Gujii gidduu jiru ka tolche deeninnatoota tolche. Uummanni Gujii waa takka uummata biraatiin nu keessaa ba'an jenne waan kana waa takka hin goone haa ta'uuti deebisanii dubbii tana ka irratti godhe warra deeninnatii akka ta'e yeruma sanaa'u lammaanfaa bira ga'anii haa ta'uuti garuu dubbii kana xaxanii akka waan lammaanuu dadhabeetti ittiin ilaalanii nagaan dhabamee bara lammaa keessa nagaan dhabame maal jedhanii ittiinuu qoratan. Haa ta'u dubbii kana yeruma sanaa kaasee harka keessaa qabu Abiyyi Ahmad akka ta'e beekamaadha jechuudha. Haala waliigalaatiin yoo dubbii kana laallee saboota ollaa waliin Oromoo wal dhabsiisu milishaa naannoo ollaa bobbaasuudhaan akka Oromoo rukutamu akka gandoonni Oromiyaa gubatan kan tolchaa ture Abiyyi ammas waanuma sana cimsee gochuutti jira. Akka waliigalaatti qe'ee Oromiyaa kan diiguu jiru kaabaa amma kibbaatti bahaa amma lixaatti ollaa waliin wal rukuchiisuu kan jiru Abiyyi Ahmadii karoorri sun immoo karoora lafa Oromiyaa lafa wal dhabdee taasisuuti jedheetiin badhaasa Oromiyaan ollaa ofii walii wal dhabdee maalii qaba? Yoomii kaaseet Oromiyaan fakkeenyaaf gama kibbaas haa ta'uu gama adda addaatiin yeroo kamuu taanaan wal dhabdee ollaa waliin qabu qaba lafarratti. Dr. Galatoon Ulfaadho xiqqoo rakkina teeknikaatiin na mudatee ture. Akka dansaa ibsitee jirta keessa turte waan ta'eefuyyuu gaafa karoorii badii kun eegaluu gaafa Oromoof Oromiyaa guutuu ollaaf onna isaatiin wal dhabsiisanuu eentu waan kana jalqabee waan jedha tanaan dura episoodii garaagaraatiin dubbattee jirta. Anammoo waan qabatamaan lafa gubbaa irratti beeku akkuma siin jedhu turtii waggaa 3 sana keessatti waan dhagge kaachiin dura dhagee karagaa waliin harkaa qabu dhugaa bahiisaa fi dheeda irratti margaaf bishaan irratti yoo cufaayyuu conflict of interest xixiqqoon namni qonnaan bulaa namni akkasii walta bu'ee maalii jedhu xixiqqoon hin jirti. Garuu teetuuti malee akka ammaa tana wal dhabni kunini guyyaan inni ittiin humnaa horii mootummaatiin deeggaramee deemsifame akka waan hin jirreeti. Isii kanaaf waraana ammaan tana deemisaa jiru gama lixaatii fi gama kibbaatiin deemisaa jiru kan akka fakkeenyaatiif fudhatiisan dandeenya. Argisiisuun guddoollee dhaggaaf namatti toltu malee annesiifin ergaa yookaan atilleen argatiisan dandeetta. Waan si ajaa'ibaa waraanu ammaan tana garrii fi garrii jechuun gosa gama Sumaaleetiin jirtu garriif Boorana Marrihaanaaf Boorana godhiisa jiran kana keessatti namooti gama lamaaniinuu iyyuu kufanii jiran yookaan du'anii jira jennaati ilaalte yuunifoormii fi ID isaanii waliin dhaggiisan dandeetta. Nama mootummaa callaa.